Mee macaafa keenya qulqullaarraa mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 9 kaafnee dubbifanneetu marsaa ja'affaa sarraa kana itti fufna. Ergamaan biraan inni sadaffaanis isaan duukaa sagalee guddaadhaan namni bineensichaa fi bifa fakkeenya isaafis yoo sagadee gubaa sanas adda isaatti yookiis harka isaatti yoo fudhate innis ofii isaatii dhaadhii wayinii dheekkamsa Waaqayyoo isa utuu makaa hin qabaatin xoofoo dheekkamsa isaatii buufame dhuguuf jireedha. Ofii isaatii dhaadhii wayinii dheekkamsa Waaqayyoo isa utuu makaa hin qabaatin xoofoo dheekkamsa isaatti buufame dhuguuf jira. Fuula ergamoota qulqullootaattis fuula walichaa durattis ibiddaa fi dhagaa boba'uun dhiphifamuudhaaf jira jedha. Makaa hin qabaatin daadhii wayinii dheekkamsa Waaqayyoo isa utuu makaa hin qabaatin xoofoo dheekkamsa isaatti buufame dhuguuf jira. Xoofoo dheekkamsa isaatti kaleessa barumsa tokko barsiisaan ture. Warri hamoorotaa jedha kaleessa barumsa waldaa Maanu'eel keessatti natti fakkaata waa'ee seera uumamaa qorannaa qo'annaa caaffata qulqullaa iddoo sana keessatti kan qayyabachaa jirru boqonnaa 15 gara gadii isaatiitti mul'ata gaafa argee jedhutu Abrahaamiin Waaqayyo kana jedhe warri hamoorotaa fi warroonni Kana'aan kana keessa jiranii xoofoon isaanii hamma guututti ilaa waan isin bukeessa hamma guututti dhaloota afur boodatu iddoo kanatti deebi'u jedheetutti dubbata. Hamma guututti jecha jedhu sana na dhibena. Xoofoon dheekkamsaa guutee jennaani gara booddee deebi'uun hin jiru. Xoofoo dheekkamsaa guute jechuun hin bade jechuudha namni. Waan isin dhufu keessa Waaqayyoo yerootti nama laalu qaba. Yeroo namaaf kennu qaba. Yeroo sana keessan deebitu taanaan guutee gaafa guutee jedhu deebi'uun hin danda'amu. Amma warra amoorota balleessuudhaaf carraa muraasa qabu. Hin guunne xoofoon isaanii garuu jal'ina hojjetu. Hinuma laalee dhumarratti maal godhee hin balleessee sabni Israa'el dhaqanii Kana'aanii dhaalan. Mootii Fariyoonii hamma xoofoon isaa guututti calluma jedhee ilaale. Sabni Israa'el rakkachaa hin jirani miti rakkachaa jiru. Dhiphachaa jiru. Ijoolleen isaanii miidhamaa jiru. Garboonfamaa jiru. Hacuucamaa jiru. Iyyati saba Israa'el Waaqayyoon bira ga'uu dhiisee miti yeroo isaan akka kanatti iyyatan. Garuu Waaqayyo kan inni ilaalu jalloota sanaa isa saba Israa'eliin rakkisan hamma xoofoon isaa guututti calluma jedhee eegi. Gaafa xoofoon isaa guutee jedhu garuu ani laphee nan jabeessa dhee Museetti. Waan isin dhibu keessa xoofoon kee guutee jennaan akkatin deebine si godha Waaqayyo. Dhugumaan dubbachaa jira. Deebii siin jedha. Dhumarratti garuu gaafa xoofoon guutu laphee jabeesseetu du'aaf nama saaxila. Deebii Waaqayyoo qalbiitti hin ilaalinaa isin. Jiraadhu Waaqayyoo qalbiitti hin ilaalinaa isin. Xoofoon dheekkamsa namaa yerootti guutu jira. Xoofoon aarii Waaqayyoo kan namaaf qabu jechuun barbaada yookaan immoo kan warra jalloota. Hin guunne gaafa guutee jedhu garuu deebi'uun hin danda'amu. Yeroon har'a carraan har'a guyyaan fayyinaadha sagalee Waaqayyoo. Amma hin guunne xoofoon guutee jennaan deebi'uun hin danda'amu. Waa'ee xoofootiifan iddoo kanatti dubbadhe malee dubbisaan jira gidduutti dhaabee tanaa se'e. Inni ofii isaatii dhaadhii dheekkamsa wayinii isa utuu makaa hin qabaatin xoofoo dheekkamsa isaatti buufame dhuguuf jira. Fuula ergamoota qulqullootaa fuula oolichaa durattis ibiddaaf dhagaa boba'uun dhiphifamuuf jira jedheetu harri ibiddaa isaan dhiphisu immoo baruma baraan ol hin ba'a. Warri bineensichaa fi bifa fakkeenya isaatiifis sagadanii fi nama gubaa maqaa isa agarsiisu fudhatuufis halkaniif guyyaa ara galfachuun hin jiru. Sagalee kana akka Waaqayyoo hiikee nu barsiisuufitu Waaqayyoon walii wajjin kadhanna. Akka Waaqayyoo hiikee nu barsiisuuf isa guyyaa irraa kanas. Abbaa keenyaa gooftaa keenyaa Waaqa hundumaa gararraa jirtu galataa fi ulfina kabaja guddaa sii kenninaa bara baraan maqaan kee haa eebbifamu. Ayyaana nuu baay'istee fuula kee duratti walitti nu qabdeetu jirta. Jaalala keetiin warra qabamnee jirruudha nuyi
araara keetiin warra hidhamnee jirruudha nuyi. Kanaaf si galateeffanna abbaa keenyaa galanniif ulfinni bara baraan teessoo kee gubbaarratti siif haa ta'u. Abba si haa galatu. Utuu si galateeffannu immoo si kadhannaa hundumti keenya namoota cubbamoota namni gaarii godhee fuula kee duraa qabu tokko illee hin jiru. Ana dadhabaan ana keettis araarami, obboleettii koo obboleessa koottis araarami. Yaa Waaqayyo Gooftaa hunduma keenyaaf araarri guutuu na ta'u. Mana keenyatti araarami, jireenya keenyatti araarami. Waan ulfina keef hin taane kana nu keessaa balleessi yaa Waaqayyo si kadhanneerra. Qulqulluu nu godhiyati, qulqulluu nu godhiyati, qulqulluu nu godhiyati, qulqulluu nu godhiyati yaa Waaqayyo Gooftaa. Ija keetti kan hin tolle nu keessaa haa duguugamu. Sammuu keenya keessaa balleessi, garaa keenya keessaa balleessi. Namummaan keenya kun guutummaatti dhiiga keetiin qulqulluu haa ta'u. Kana hundumaan goota ulfaadhu. Iddoo qulqullaatti sanyiin kee faca'a. Maqaa Yesuus Kiristoosiitiin erga nu qulleessite sanyiisa si biraate dubbii kee ati nutti facaasi yaa Waaqayyo Gooftaa. Nu barsiisi sagalee kee kan hafuurri kee waan hundumaa nama hubachiisa. Anaanis na hubachiisi, dhaloota kana hubachiisi. Yaa Waaqayyooti nu barsiisi, barachuu barbaannaati. Sammuu keenya bani wangeela nu barsiisi, dubbii kee nu barsiisi, sammuu keenyaaf ibsi, qalbii keenyaaf ibsi yaa Waaqayyo si kadhanneerra. Leba shorraba danamas warra manoo zante begaati korraba shoya. Yesuus si kadhanneeraati nuuf ibsi. Sammuu keenyaaf ibsi, yaada keenyaaf ibsi, sagalee keetiin nu barsiisi yaa Waaqayyo si kadhanneerra. Haleluuyaa. Galanni siif haa ta'u. Hojiin seexanaa qilleensarraa lafarraa ammayyuu haa diigamu. Barumsa kana akka nu hin barannee fi sammuu dhaloota kana oliif gadi huguruu kan barbaadu maqaa Yesuusiin kan waraaname haa ta'u. Yesuus siif haa ta'u. Dhukkuba kan namatti naqu ibidda keetiin sa'aatii kana irraa daaraa godheera. Yesuus birraa haa gubatu. Dhaloonni kun firiyaa ta'an, bilisaa ta'an, qilleensi kun nagaa nuuf haa ta'u. Lafti dhaloonni kun irra jiraatan nagaa ta'u. Qilleensaan keessa jiraatan nagaa ta'u. Qilleensa kana nu tasgabbeessi. Ayyaana kee waaqarraa nurratti baay'isi. Humna kee nuuf kenni. Haleluuyaa. Barumsa kana nu barsiisi. Sammuu keenya bani Yesuus. Haleluuyaa. Kana hundumaan gootaa si haa galatu. Yaada kee biraan nu gahi kanatti jette hundumtuu nuuf haa ta'u. Maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen, ameen, ameen. Maaladoose piraanoose dikaato pikaatika. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Yeroo darbe yoo yaadattu ta'ee kanarratti ilaalaa turre bakka wanti bara baraan nama dhiphisuu fi wawwaachisu boosisu jiruudha jenne bara baraanii wanta nama wawwaachisuuf boochisutu jira iddoo kana jenne akkasuma bakka qaama namaa osoo hin taane keessi namaa iddootti bara baraan gubatudha. Gaabbii fi wanti nama dhiphisu iddoo jiruudha. Iyyati namaallee bakka gargaritti hin cinneedha jenne si'ool. Mul'ata Yohaannis kana keessatti kan ilaalle iyyati namaa bakka itti gargari hin cinne isa jedhu kana keessatti jechuudha. Aarri ibiddaa dhiphisu immoo baruma baraan ol hin baay'edha. Aarri ibiddaa nama dhiphisu. Haara ibiddaa gaafa jedhu sinii gala hundi keessan. Ijoollee sagaleen kun sagalee Waaqayyooti. Dubbiin Waaqayyoo dubbii dhugaadha jennee itti amanneetu ittiin geggeeffamaa jirra. Dhugumas immoo dhugaadha. Dhugummaa isaa ija keenya guutuu agarree of keessatti beenna. Kanaaf wanti sagalee Waaqayyoo dubbatamu hundisaa dhugaadha. Akka sagalee namaatti yookaan saayinsii maaliitti hin ilaalina. Waanuma ta'u dubbata sagaleen Waaqayyoodha. Waanuma sirriidha kan hin haasa'u.
Kanaaf iddoo kana keessatti kan inni dubbatu waa'ee Si'ool gaafa nuuf ibsu harri ibiddaa iddoo kanatti baruma baraan ol haara. Bara baraan gaafa jedhu daangaan qabu jechuudha. Isinitti meera dheengadda. Wanti daangaa qabu wanta aduu kanaa gadii qofaadha. Wanti aduu kanaa gadii abiddi daangaa qaba, hamma boba'u qaba. Muki amma jiraatu qaba, namni amma jiraatu qaba, bineensonni, biqiloonni, uumamni biyya lafaa kanarra jiraatu hamma jiraatu qaba aduu kanaa gaditti. Maaliif jennaan aduu kanaa gadi jira. Wanti aduu kanaa gadi hundumti isaa yeroo qaba. Yeroo isaa malee socho'uu hin danda'u. Waan kaleessa baroota darban agartan har'a deebitanii kan itti nagarre hedduu isaa qabdu. Namni kaleessa jiru har'a kan biraan dhibee dhaloota kan biraatu itti fufa. Biqilaa kan biraatu itti fufa. Wanta kan biraatu jireenya jalqaban ni kaan jalaa du'aa deeme, ni kaan jalaa moofa'aa deeme. Wanta aduu gadiitu wanta yerooti. Aduu garas kan jiru garuu wanta yeroo hin qabneedha. Harri abidda iddoo kanaa yoo haaruutti ka'ee guyyaa 2-3 yookaan 7 ji'a 1 caalaa hin haaru hin dhaama. Inni kun garuu aduu gadi miti. Aduu garas aduu ol sababa ta'ee jiruu fi yookaan aduu gadi miti. Daangeffama aduun kan itti kenne hin qabu. Kanaafitu baruma baraanitu aarri isaa hin dhaamu. Abiddi isaa boba'ee hin dhaamu. Kan inni irraa gubu immoo dhagaa sabalalchuu. Paaworiin isaa dhuma hin qabu. Humni isaa mana hin jedhamu. Sababni isaa abidda walitti qabamuudha siniin jedheera. Iddoon kun egaani iddootti bara baraan iyyati nama bakka itti gargar hin cinneedha siniin jedheera. Iyyata nama jechuun namni yeroo rakkoon tokko itti dhufu hin iyya. Jechuun iyya jechuudha gara biraa yookaan wayyoo jechuudha. Kun iyya. Namni wayyoo jedhu, namni jedhu calluma jedheetti tolee jennaan jedhamiti. Namni gaafa rakkatutu iyya. Gaafa rakkatutu wayyoo jedha. Maaliif immoo iyya yoo jettanii namni iyya sana dhagee akka inni dhufee furmaata isaa laatuuf yookaan akka inni isa deeggaruuf iyya malee calluma jedhee iyya miti. Gaafa iyyu namni akka namni dhufee rakkina sana keessaa isa baasuuf yoo waanuma fedhe iyyuu ta'e iyyuu kanaaf iyyan. Iddoo kanatti iyyi namaa akka inni gargar hin cinne nutti hima. Iyyi kun immoo iyya samiidhamanii iyyanidha. Kana jechuun raammoon nama nyaatti, abiddi nama gubdi, siqaayiif rakkinni gurguddaan iddoo sana keessaa jiruu fi namnitu walirraa hin kutin iyya. Jedhee iyya. Wayyoo jedhee iyya. Namni iyya isaa dhaga'uuf hin jiru garuu. Sagalee isaa kaasee iyya, xinneessee iyya, guddisee iyyaadha malee xinneessee iyyaa miti. Iyyi isaa garuu gargar hin citu. Namni iyya isaa dhaga'uuf hin jiru. Yoo ta'e isa rakkina isaa itti ammeessu jira malee isa rakkina isaatti itti qallalchiisu hin jiru. Inni rakkina isaa itti qallalchiisu hin jiru. Inni rakkina isaatti cimsu garuu guutuudha. Yeroo hundumaa wanti isinii galuu qabu wanta rakkina isaa itti baay'isutu jira. Wanta iyya isaatti caalchisiisu jira malee wanti iyya isaa qabbaneessu hin jiru. Kanaaf gaafa iyyu iyyi isaatti caalaa deema. Boo'ichi isaatti caalaa deema. Gaddi namaa iddoo ittiin dhaabbanneedha iddoo kanatti. Gaddi namaa iddoo ittiin dhaabbanne. Gadda jechuun akkuma yeroo darbe isinitti himu namni gaafa namni jalaa du'uuf gaafa miidhamu hin gadda. Hoyyaazzanii uffatee gadda. Keessi isaan gadda. Iddoo kana keessatti bara baraan iddoon sun iddootti gaddanidha. Gammachuun hin jiru, boqonnaan hin jiru, aragalfiin hin jiru. Maaloo jiru iddoo kana dhufe jedhanii gaddaaf. Iddoo gaddaaf boo'ichaati. Iddoo wawwaannaati. Iddoo kana kan naqu nama bineensichaa fi bifa fakkeenya isaaf sagade. Bineensichaa fi bifa fakkeenya isaatiif kan sagade yookaan immoo kan isaaf hojjetee fi ijoollee waaqayyoo warra ijoollee seexanaa warra jedhamanii beekaman warra kan waaqayyoo warra hin taane jechuudha.
isaan kuni warra xoofoon isaanii guutee irra dhangala'eedha. Bara baraanitu iddoo haarri ibiddaa olaaluuf boba'u kanatti darbatamu. Halkaniif guyyaa ara galfachuun hin jiru mul'ata kana keessa. Halkaniif guyyaa jechuun halkaniin boossaa guyyaa hin boossaa ganaman boossaa jechuudha. Yeroo hundumaa yeroon itti ara galfatan iddoo hin jirredha iddoon kun. Boo'ichi yookaan immoo himimmaan namaa iddootti gargar hin cinneedha iddoon kun. Isa sadaffaa moo sarfaffaa isa sadaffaa. Boo'ichi himimmaan namaa al tokkoof illee bakkatti gargar hin cinneedha siyo. Namni boo'uu jechuun immoo isa himimmaan of keessaa gadi xuruursanii boo'anii. Wayyoo jedhee boo'a. Hingaddaa inni yaa hin boo'a himimmaan isaa kutee gadhiisa. Isaarra hin boonyee iddoo sanatti boo'een dhaabbatu. Gargar hin citu himimmaan isaa. Gargar hin citu boo'ichisaa. Yeroon akkasiniin jedhu maaltu isinitti dhaga'amame? Gargar hin citu boo'ichisaa. Himimmaan isaa ammatu ga'e jedhamee hin dhaabbatu. Walitti fufiinsaan iddootti boo'anidha. Maarqos keessatti yoo teessanii fudhattanii Yesuus itti fufee eenyullee warra xixinnaa anatti amanan kana keessaa tokko gufachiisuurraa dhagaa daakuu guddaan morma isaatti hidhamee galaana keessattuu darbatame isaaf wayyaa jedha. Harka kee yoo si gufachiisu ofirraa murii harkicha lachuu qabattee gara qiliilee ibiddaan dhaamnee dhaquu kee mannaa harkuma tokkittii qabattee jireenyatti galuu siif wayyaa qiliilee sana keessa raammoon nama nyaatu hinduu abiddi isaas hin dhaamuu jedha. Kanaaf lafi dhiphinaa kun lafatti bara baraan boo'anidha jechuun barbaada iddooma kana keessatti achumaan. Hidhii nyaachaa gaabbaa iddootti hafanidha iddoon kun. Hidhii nyaachaa gaabbaa iddootti hafanii arfaffaan. Hidhii nyaachaa afur jettanii hidhii nyaachaa gaabbaa iddootti hafanii. Gaabbuu jechuun maal hojiin iddoo kana dhufe iddootti jedhanidha jechuudha qara bara. Utuun akkas ta'eera ta'e jedha namni iddoo sana keessa taa'e. Gooftaan Yesuus Kiristoos gaafa fakkee gaafa dubbatu hundaa'uun wantoonni kun fakkeenya osoo hin taane waan piraaktikaalii yeroo sanatti ta'uudha kan inni nutti himu. Gaafa dubbatu wangeela Luqaas irra boqonnaa 16 lakkoofsa 19 kaatanii dubbifattan lakkoofsa 25 gubbaa irratti Abrahaam garuu yaa ilma koo bara jireenya keetti carraa gaggaarii akka argatte yaadadhu yommuu Alaazaar immoo carraa gaggaarii argachaa ture amma garuu inni badhinatti jira ati immoo dhiphinatti jirta kana hundumaa irratti immoo as gama keenya gara keessan darbuu warra barbaadan bakka akka hin dandeenyetti achis gara keenyatti akka hin ceenetti bowwaa guddaan isaa nu gidduu jira jedhe hin danda'amu jedheetu dubbata. Inni immoo deebisee egaa immoo yaa abbaa koo mana abbaa kootii akka isa ergitu sin kadhadha. Ani obboloota 5 qaba. Isaanis as iddoo dhiphinaa kana akka hin dhufneef isaan akka akeekkachiisuuf Alaazaarin naaf ergi jedheetu Abrahaamin kadhata namichi sooressi kun. Kaleessa qannootti jiraachaa ture jireenya gaarii yeroo jiraachaa ture sana keessatti Alaazaarin hin yaadatu ture. Akka barbaadetti uffatee akka barbaadetti zannaqee jiraata ture. Waaqayyoon hin sodaatu. Gaafa rakkoon kun isa mudatu garuu gaabbuu jalqabe. Hin boo'e maaloo aluma tokkittii billee quba isaa bishaan tuqee fiixee arraba koo anaaf qabbaneessuu naaf ergi jedhe. Bowwaa guddaa isaan nu gidduu jira aychaalem jedheen Abrahaam. Kanarratti homaa fala dhabee waan godhus dhabeetu ilaahamee gaa'e.
mana abbaa kootii keessa ijoollee shantu jira. Akka isaan iddoo kana dhumni dhaqee itti naaf himuu naa erge. Hamma sadarkaa kanaatti deeme. Iddoo sana gaafa deemee jedhu namni lafa kana irratti namaaf illee yaadanni kaleessa namaaf hin yaadu. Akka namni iddoo sana nani iddoon sun iddoo jibbisiistuudha sababa ta'ee jiruuf. Namni akka inni iddoo sanatti hin gumoofnee fi hin hawwa achi taa'e. Sin carraa qabdu jedha warra biyya lafaa kanaaf hin gammadu warra irra deemanii jiran. Majeem si'ool keessa dhaqu si'ool kun si'ool isa tokkoffaa osoo hin taane si'ool isa maddoon itti dhiphifaman addumaan jira warri jalloonni isa sana keessa taa'e yoona namaaf gaabba. Warra amma jiraniif hin gaabba taa'e iddoo sana taa'e namni. Warri biyya lafaa kanarra jirtan isinillee carraa qabdu. Maaliif jennaan isaan already carraan isaanii dhumeera warri jalloon. Amma kan namicha sooressa kana already carraan isaa dhumeera. Carraa jechuun kan deebi'een argamne jechuudha. Jalqabatu karaa irraa kaatte amma bowwaa guddaa jira. Tu danda'ame ganaa lafatti gad deebiteetu naannoftee dhufta turte lafatti gad deebi'uunis hin danda'amu asirra dhufuunis hin danda'amu ittiin jedhe jala sarareetti gaabra. Kanaaf iddoo kana keessatti tu yeroo qabdaniidha. Maaliif du'anii kaanii qalbii diddiirrachuun hin jiru. Amma karaa irraa ceetee jettee jennaani achi geessee gad deebitee karaatti deebi'uun hin danda'amu. Harruma maraxattee karaa irra bu'uu si gaafata sababa ta'ee jiruu fi karaa irra bu'uutu irra jiraata. Hinga abbanamni isaarraa kana sinitti hin fakkaatin maal hojiin naqee jedhee namni hin gaabbachi taa'e. Namichi sooressi sun gaabbeera. Waan gaabbu dhabeera. Waan godhu dhabeera. Nama gaabbisiisa. Namni yeroo sanatti gaabbiidhaan du'a. Keessi isaa hin gaabba. Sammuun isaa hin gaabba garuu waan godhu hin qabu. Obboloota koo har'a nuyi carraa bal'aa qabna. Yeroo qabnaarra sa'aatii qabnaarra. Kottaa sa'aatii keenyan balleessinu fuula Waaqayyoodhaa barbaaddanna. Kottaa gara Waaqayyootti deebina. Kottaa Waaqayyoon eegganna. Kottaa mootummaa Waaqayyoo keessa jiraanna isa kan seexanaa keessaa baane. Warri seexanaaf kaadhimamanii afaan seexanaa ta'anii seexanaaf hojjetan irra jiru biyya lafaa kanarra. Isaan kun xoofoo dheekkamsaa isa kan Waaqayyoo isa makaa malee sana dhuguuf jiru. Kana jechuun ibidda dhagaa balalchuu sanatti darbatamuuf jiru iddoo halkaniif guyyaa boo'uun jiruu fi iddoo ara galfiin hin jirre sanatti gatamuuf jiru. Warri har'a akka barbaadan biyya lafaa kanarra jiraataa jiran warri yaada Waaqayyoo malee jiraatan warri mootummaa seexanaa dukkanaa keessa jira warri seexanni isaan wal dhaalchisee jiru. Yaa ijoollee namni akka tasaa sagalee kana dhaggeeffataa jirtu. Gara gooftaa Yesuus Kiristoos isa jireenya namaa laatutti hin dhufne yoo ta'e har'a waamichan sii godhaa. Kottu gara Waaqayyoodha. Warroonni gara Waaqayyoo dhuftanii takka kufaa takka ka'aa deemtanii yeroo ittiin beektu sababa ta'ee jiruuf jabeessii qabadhu. Jireenyi siif laatamtee jirtu kun warqeerra caalti. Akka qalbiitti hin ilaalin jireenya Waaqayyoo harka kee keessa gashee kana. Waanuma calluma jedhee dhufe nutti fakkaataa ifraa gooftaan Yesuus Kiristoos teessoo isaa gubbaa kanarraa. Calluma jedhee waan gatii kaffale sitti fakkaataa inni qulqulluun Waaqarraa gad dhufe biyya lafaa kanarratti. Gatiin inni kaffale koo gatii yaraa miti. Waaqayyo abbaan ilma isaa jaallatu calluma jedhee erge isinitti hin fakkaatin. Dhugaan isinitti dubbachaa jira. Calluma jedhee waan ilma isaa erge isinitti hin fakkaatin Waaqayyo abbaan. Calluma jedhee waan erge isinitti hin fakkaatin. Calluma jedhee waan erge isinitti hin fakkaatin Waaqayyo abbaan ilma isaa jaallatu kan. Mee calluma jedhaati itti yaada. Calluma jedhee ilmi isaa immoo dhufee gatii guddaa kaffale sitti hin fakkaatin. Bakki xoofoon guutu jedhamu kun yookaan immoo xoofoonis ni makaan qabne eeggamsa Waaqayyo bakka jedhamu kun bakka itti yaadamee qophaa'edha malee bakka calluma jedhee qophaa'e miti. Siif osoo hin taane ergamoota seexanaatiif seexanaaf. Warroonni didanii yaada seexanaa duukaa bu'an mootummaa seexanaa malee mootummaan kennuun ta'u jedhanii warri dukkana mararsiifatanii iddoo kana dhaquuf jiru.
Ilmi Waaqayyoo garuu iddoo kana dhaquu keenya sababan barbaanneef gatii guddaa kaffalee deebi'e. Dhiiga isaa dhangalaasee deebi'e. Kanaaf obboleettii koo Kiristoositti amani. Karaan Yesuusiin malee hin jiru. Dhugaan Yesuusiin malee hin jiru. Yesuus Kiristoosiin kan nama oolchu. Namni Yesuusitti nama narrumaa kaasee itti faradamaadha sagaleen Waaqayyoo. Kan itti amane immoo jireenya bara baraa qabaata narrumaa kaasee. Kudhaama keenya waan hundumaa keenya. Kanaaf kottaa. Warri dukkana keessa jirtan kottaa. Warri dukkana keessa jirtan kottaa gara ifa kana, gara dhugaa kanaa kottaa. Hin badinaa hin du'inaa Si'ool keessatti. Warri keessa jirtan immoo kottaa keessatti of eegaa. Keessaan bahin mootummaa Waaqayyoo keessaa. Mootummaa seexanaan mararsiifatin. Dhumni mootummaa seexanaa iddoo akkasiiti. Lafatti gaabbiirra hin jirre gaabbamu. Namni gaafa waan tokko miidhamuun gaabba. Ayi maal hojiin akka ta'e. Iddoon kun iddoo akkasiiti. Utuun akka ta'eera ta'ee jetta garuu waan tokko sii gochuu hin danda'u utuun kee. Tun yeroo lafa kanarra jiru akkasitti kadhadheera ta'e. Utuun ejjuu baadheera ta'e. Utuun hatuu baadheera ta'e. Utuun sobuu baadheera ta'e. Utuun jibbuu baadheera ta'e jechuun kee yeroo sanatti. Har'a qallaaliidha. Yeroo sanatti garuu waa'een isaa sii gala sirriitti. Har'a salphaadha gochuun. Yeroo sanatti garuu sitti kabbadatti deebi'uun hin danda'amu sababa ta'ee jiruuf achi dhaqaniidha. Har'atuu fooniif lubbuun wal keessa jirtuuti kan danda'amu. Maaliif jennaanii kutaa kana keessatti kan dubbate wangeela Luqaas boqonnaa 16 lakkoofsa 19 kanaa kaaftanii waa'ee namicha sooressaa fi waa'ee Alaazaar kana yeroo dubbatu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos afaan isaatiin dubbate. Karaa Phaawulos dubbate, Ermiyaas dubbate, Isaayyaas dubbate miti. Gooftaama Yesuus abbaama sagalee kanaat ofii isaatiin sagalee afaan isaatiin dubbate. Kan ittiin dabalamne jechuudha. Wangeela kanarraa kan karaa namaa Waaqayyo dubbate jira. Karaa raajotaa fa'a. Kan namni qajeelummaadhaan dubbate Waaqayyotti dhugoomseefis jira. Waaqayyotu itti meenna. Kun garuu abbaama sagalechaa biraatu dhufe. Abbaama sagalechaa. Abbaama sagalechaatu dubbate kana. Abbaama sagalee isaaniifatti amanaa jirru kanaatu dubbate kana. Waa'ee namicha sooressaaf Alaazaar sana. Biyya lafaa kanarra yeroo jiru qannootti jiraata. Waaqayyoon hin sodaatu. Wayyaa isaarraa jalatti bashannan uffata. Alaazaar immoo firfaarii nyaata. Sodaateellee waan tokko hin kennu. Hin beeku Waaqayyoon. Silaa biyya lafaa kun hin hankaattu jireenya gadabiidha wanta duu gadaas jalaa shiniin jedheera. Garuu namatti hin fakkaatu waan bara baraan jiraanu nutti fakkaata. Namichichis akkasumatti fakkaata. Duuni garuu nafne du'eera namichi. Gaafa du'ee jedhu garuu iddoo isaaf qophaa'ee dhaqe. Iddoo warra jal'ootaaf hamootaaf qophaa'e. Warra gara jabeeyyiidhaaf qophaa'e sana dhaqe. Si'ool isa jedhamu jechuudha. Si'ool inni lammaffaan ganaadha yoo ta'e iyyuu Si'ool isa tokkoffaa du'a isa tokkoffaa sana. Iddoo sana taa'eetu qiliilee keessa taa'ee dhiphifama. Achi ol Alaazaariin argedha. Sakaleessa rakkisaa ture sana achi ol arge. Sakaleessa firfaarii kennuuf. Iddoo Alaazaar taa'u immoo iddoo bareedaadha. Iddoo qulqullooti taa'anidha. Qulqulloonnis amma iddoo Kana'aan yookaan Tsiyoon iddoo jedhamtu iddoo Waaqayyo qopheesseef sana dhanne isaanis iddoon qulqullummaa isaaniifis iddoo addaatu jira akkasumatti. Ganaadha iddoo sana dhaquun. Ganaa walitti qabamneetu dhanna. Ammaaf garuu iddoo itti boqotan qabu. Iddoo itti aragalfataa jirantu jira. Warri kunis ganaatu isa caalutti deemu. Iddoo itti gubatan qabu isaan immoo warri jalloon. Iddoo itti dhiphifaman qabu. Ganaasa sana eeggachuuf. Isa lammaffaa isa dhumaa sanatti ganaa darbatamu amma garuu iddoo itti dhiphatan qiliilee mata'ee iddoo addaa qabu. Warri sunis waaqarra ta'ee iddoo boqonnaa iddoo addaa qabu. Ganaa isa sana bira ga'uudhaaf hunda keenya walitti qabamee deema saabatee jiruuf dhannee oolicha dhanneen siman yookaan immoo mana Waaqayyo nu qopheesse keessan nan amma kanatti garuu iddoo boqotaa jirantu jira. Iddoo dhiphinaa iddoo warri jal'oonni itti walitti qabamanii dhiphifamaa jiran ganaa isa sana bira ga'uudhaaf hunda keenya walitti qabamee deema saabatee jiruuf dhannee oolicha dhanneen siman yookaan immoo mana Waaqayyo nu qopheesse keessan nan amma kanatti garuu iddoo boqotaa jirantu jira.
iddoo dhiphinaa iddoo warri jal'oonni itti walitti qabamanii dhiphifamaa jiran sana taa'eetu achi ol arga Alaazaarii Abrahaam bukkee maaloo hidhee kadhata abbaa koo Abrahaam jedhe maaloo waan isin bukeessaa kaleessa Abrahaamiin hin beeku namichi kun eessaa beeka jettanii yaaddu maaltu ibseef wanta lafa kana irratti hin beekin wanta si dhibu achitti dhaxxee barta wanta irraanfatte kamiyyuu iddoo sanatti yaadatta wanti biyya lafaa kana irratti goote dhaqee waaqa irratti sitti yaadatama calluma jedhee gonfoo sii kenname miti maal akka hojjette gonfoo fudhattu beekta maal akka gootee gatiin sii kaffalamu sirriitti siif ifa iddoo sanatti amma garuu nuuf hin ifu amma tu maal hojjette namni naan jedhe amma umurii jiraatte keessatti maal hojjette tu namni naan jedhe anaan waan ani ittiin hin qabu yoo baay'ate waan lama sadii duwwaan jedhe hin beeku kaanan irraanfadha maal balleessite situu namni naan jedhe waan lama sadii duwwaa yaadadha malee hin beeku umuriin hamma nama jiraadhe kana keessatti gaafa jidhattu garuu isa gaafa dhalattee kaasteetu yaadatta maal akka balleessiteef maal akka toshitees fuula kee duratti beekama gaafa kamin jedhe isa gaafa sana fuula kee duratti ifaadha maal akka toshitees maal akka balleessitees maal akka hin balleessines iddoo sanatti baay'ee siif gala kanaaf namichichi wanta kaleessa dheengaddan beenne mataa isaayyuu yaadate Abrahaamiin ta'uu isaayyuu hin bare fiixee quba isaa cuubee harraba koo naafa tokko waan isin dhibu bakkee namaa duwwaa miti iddoo sanatti keessa namaatu gubata harraba namaa jechuun harrabi waan keessatti argamudha xinnooma gadi baba'a malee keessa namaa garaa namaa harraba namaa afaan namaa keessatu gubata sin isa bakkee duwwaa jettuu lafumti nama qabbaneessu yookaan qabbaniin jiru iddooma tokko qabbaneeffachuu barbaade namichi kun harki isaan gubata miilli isaan gubata iji isaan gubata harrabi isaan gubata keessi isaan gubata iddoon hundumtuu isaa gubataa jira bakkumatti qabbanaa'uu dhabe sini galaa jiran bakkatti qabbanaa'uu dhabe namichi kun ammatu wanti tokko nu ciniine yookaan nu qimmiide miilla keenya duwwaadha kan nu kubsatu qaamni keenya normaali inni kaan nagaadha mitiire yookaan fuula keenya waa nu qimmiide miilli keenya harki keenya nagaadha mitiire bakka nu dhukkubu san akka isheen nu dhiiftu barbaanne iddoon kaan nagaadha ka iddoon nu dhukkubdu sanatu ofittii kunna yookaan immoo yoo waan nu qimmiide ta'e nu qimmiiddu sana ofittii baafna bakka nu dhukkubdu sana duwwaa fayyaa guutuu argachuuf isa sana garuu fayyaa xinnoo argachuufitu maraata namichi sooressisuuni harrabuma koo iddoon kanaaf odhe harrabumti isaayyuu fayyaa argachuu ishee barbaade harrabi kun jechuun maalummaa harrabaa isinitti dubbadheera harrabi kiyyootti nama gasha harrabi qidiileedhaaf nama qopheessiti yootti kaates harraba jechuun baay'ee murteessaadha fira harraba keessan eeggadhaa isheen irra akka kanatti karaarraa nu kaachiftu kun isheen irra ulfina waaqayyootti odeessineettiinis walamannu kun jallina hojjetti nuuf luugamumuu diddu taanaan bordattee iddoo sana keessatti baay'ee miidhama guddaa nu miiti ofiis miidhamte harrabuma koo naafa qabbaneessu naaf erge harrabuma koo naafa qabbaneessu iddoon kaan gubataa jira iddooma qabbana tokko dhabe namichi kun iddooma boqonnaa tokko dhabe iddoomti tokko naafa qabbaneeffattuudha kana bira kana booddee hin danda'u yeroo biyya lafaa kanarra turte carraa baay'ee qabda turte ati amma immoo darabeedhaa darabeen kan warra qajeelotaati kan warra jallootaa immoo gubannaadha harki darabee wal diqaqa amma obboloonni rakkachaa jirtan boo'aa jirtan gammaduuf jirtu sagalee waaqayyootu dubbata sakan kan gadditan gammaduuf jirtu kolfuuf jirtu warra kolfaniif warra gammadaniif immoo isiniif wayyoo boo'uuf waachuuf jirtu jedha sagalee waaqayyoodha harki darabee wal diqaqa anarrayyuu misraachoon isiniif qaba warri mataa keessan gadi qabattanii yeroo hundumaa aadaa gungumaa utuma mana waaqayyoo keessa jirtanii warri gaddaa jirtanii gammadaa isiniif gadduun hin ta'u moo'ichatu kan keessanii jireenya bara baraatu kan keessanii lafa kana irratti isinii mijachuun isaa waaqa irratti sii mijataa jira kanaafi sii mijachuu dhiisuun isaa lafa kana irratti isinii mijatee akka barbaadan cafacaftanii kan jiraattan hamaa gootanis yoo isinii milkaa'e jallina hojjettanis yoo isinii milkaa'e nama saamtanis yoo isinii milkaa'e waan hin taane dalagdanis yoo fiixaan ba'umsa argattan isiniif wayyoo xoofoo keessantu guutaa jira isiniin xoofoo dheekkamsa waaqayyootu kan keessan guuteerra dhangala'aa jira
Isiniif wayyoo isin qidhiileetu isin eeggataa jira. Warroonni garuu jal'inni isiniif hin milkoofne gaarummaadhaan warri deddeebi'aa jirtan isin gammadaa mootummaa Waaqayyoo kan keessan. Of eeggachuu danda'utu nurra jiraata maatii Waaqayyoodha. Bowwaa guddaatu nu gidduu jira. Hin danda'amu. Lafarratti hafee amma warra lafarraa jiru qofaadhaaf chaansiin jira malee siif carraan hin jirutti hin jedhee Abrahaam. Waa guddaa isaan nu gidduu jira. As gama keenya dhufuu hin dandeessu, nus gama kee dhaquu hin dandeenyu. Kanaadha rakkinni. Erga akkas ta'e ankoo carraan koo erga dhume gad deebi'uunis erga hin danda'amu ta'e asirra dhufuunis erga hin danda'amu ta'e warri lafarra jiran obbolaan koo akka iddoo kana hin dhufneef Alaazaariin na erge. Kana booda seerri Musee isaaniif kaa'amee jira. Fi seerri raajotaa isaaniif kaa'ame yookaan inni caafamee jiru isaaniif kaa'amee jiraadha. Isa duukaa bu'anii inni sagalee kooti. Isa hordofanii jedha sagalee Waaqayyoodha. Kottaa sagalee Waaqayyoo kana duukaa buuna. Namni sagalee Waaqayyoo duukaa bu'e wanta Waaqayyoo jedhu godhe jireenya bara baraatti gala malee hinduu jedheetu jala sarariitti. Waaqayyoo bannaa hunduma keenya qaba. Sababni isaa immoo iddoo sanatti qaama du'ee ofi wallaalleedha kan iddoo sanadha qoqquma sagaleen Waaqayyoodhaan nutti himu. Malakanni inni dhumaa yommuu afuufamu battala libsu ijaatti hin geeddaramnaa malakanni inni afuufame warri du'an immoo bifa hin balleeffamneen yookaan hin banneenitu boolla keessaa qabamu. Bifa du'uun awwaalamuu hin du'u hin bada foonni isaanii amma immoo bifa hin banneenitu kaafamu namummaan isaanii. Nanna bifa hin duune bifa hin banne kaafame kanatu abidda keessatti gubata kan warra jalloota. Kan warra qajeelotaa immoo bara baraan jiraata. Kanaafitu gubatteen dhumtuu raammoon nyaatteen dhumtuu abiddisi gubeen dhumtuu rakkina akkam akkamii rakkatta hin jiru. Dhaabbiin hin jiru, du'uun hin jiru, waldhaaluun hin jiru, bara baraan boo'u. Gadabii kan hin qabne rakkina. Kanaaf obboloota koo of eeggachuu danda'utu nurra jiraata. Akkasumas eenyummaa isaanii wallaalanii maaliif akka iddoo sana dhaqan illee hin irraanfatan maaliif akka achi dhaqan beeku eenyummaa isaanii hin dagatan warri Si'oolii deeman akka jalleen hojjetanii fuula isaanii irratti daraddaramee jira wanti isaan guyyaadhaa guyyaatti kan isaan hojjetan har'a wanti nu hojjennu firaanuu galmaa jira. Qajeelin hojjete taanaan guyyaadhaa guyyaatti sii galmaa gaarii hojjete taanaan guyyaadhaa guyyaatti sii galmaa. Inni hojjete sii wajjin deema qajeelinatti galta taanaan sii wajjin gonfoodhaaf si qopheessa jallina taanaan immoo bidda bara baraatiif. Si'ool isa dubbatamuu fi isa barsiifamu gararraadha jedhu warri beektota macaafaa. Ingidii kana fakkaata Waaqayyo sinaa eebbisu miilla namuraasaatti itti xumurreetu waa'ee mootummaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti ceenaa Waaqayyo bannaa hunduma keenyaaf laatu. Mee Waaqayyoon utuu walii wajjin kadhannaa utuu gara Waaqayyoo kadhachuutti hin seeniin har'as obboloonni tarii akkuma tasaa barumsa kana barachaa jirtan gaannaminni jedhamu maalummaa isaa guyyaa har'aa kana bartanii gara mootummaa Waaqayyootti deebi'uudhaaf immoo fedha keessan kan ta'e inni jireenya namaa laatu Yesuus ta'uusaa beektanii karaan gara ittiin abbaa geessu karaan gara ittiin jannata gaarii jireenya bara baraatti nama geessu ilma Waaqayyoo ta'uusaa bartanii. Namoonni ofii keessan laattanii Kiristoos duukaa deemuu barbaadan itti maxxanuu barbaadanii kadhatan kadhadhu kana anaa wajjin kadhattu anaa wajjin waadaa galtu. Yaa Waaqayyo Abbaa waan gara mootummaa keetitti na fiddeef galanni siif haa ta'u jedhaa anaa wajjin. Ani guyyaa irraa kanaa kaasee biyya lafaa seexana hojii foonii ganeera. Gooftaa koo Iyesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu koo fi gooftaa jireenya koo godhee amanee fudheera. Maqaa koo galmee waaqarraa irratti anaaf caafi.
waan na simatteef galanni guutuun isaa siif haa ta'u. Bara baraan eebbifame. Ameen, ameen, ameen. Kadhannaa kana namoonni na wajjin kadhattan lubbuu haaraan reef gara gooftaa dhuftanii waldaa isin bukkee jirtu daxxanii cuuphaa gadi fagoo cuubamuu dandeessu yookaan immoo cuuphaa galaana gadi fagoo cuubamtanii hojii waaqayyootiif of kennuu dandeessu waldaa daxxanitti obbeessitanii gooftaa fudhachuu keessanis itti ibsitanii jechuudha. Warroonni onlaayinii kanarra jirtan immoo kallattiidhumaan barumsoota isin barsiifamtan waldaama onlaayinii irra jirtan kanarratti jechuudha. Gaggeessitoota keessan dubbistanii yookaan immoo gaggeessitoota waldaa dubbistanii barumsa cuuphaa barattanii hojii waaqayyootti fuftu jechuudha.